Kitaaba Alwaajibaatul Mutahattimaat Almaarifa. Darsii torbaffaadha. Sorry, darsii jaaffaa keessatti shuruuxa laa ilaaha illallah laallee xumurre. Shuruunni laa ilaaha illallah bifa gabaabaadhaan gabaabsinee yoo ka ibsinu taane, laa ilaaha illallah baratuudha, hiikkaa siidhaa baratuudha, hiikkaan siidhaa sunuu diddaa fi qeebaltii ka taate jechuudha. Lammaffaan isii yaqqansuudha, isii yaqqansuun sunuu yaqqansuu jechuun dhuguumsuu jechuu likkitti. Yaqiinni sunuu kan argamu beekumsa sii guutuu beekuudhaan. Yaqqansuu shakkii fi mamaa fageessitu laa ilaaha illallah yaqqansuudha. Gabaabumatti. Sadaffaan qulqullummaa shirkii fageessitu, haana harkanii, haana dhagayanii, haana farsanii fageessitu qulqulleessuudha jenne. Afraffaan dhugoomsuu kijibsiisuu fageessitu dhugoomsuudha. Shanaffaan jaalatuu laa ilaaha illallah jaalatuudha. Walimaa dallata alayhi, waan isiin irra nama qajeelchitullee jaalatuudha jenne. Haaya, wasuruuru bidhaalik, kanaan gammadu. Assaadisuun, jaaffaan, al-inqiyaadu lihuquuqi, haqa laa ilaaha illallah guutuudhaaf butamuudha jenne. Hayni laa ilaaha illallah sunuu dalagaa waajibaa kan Rabbiin nama hunda irra dirqama godherraa kataatee jechi. Fuula Rabbii barbaadaaf dalaguu haala taaniin. Fadhii jaalala Rabbii barbaadaaf dalaguu haala taaniin jee. Torbaffaan ammoo alqabuulul munaafil irratti qeebaltii deebisuu fageessitu qeebaluudha. Saddeettaffaan alkufru bimaa yu'badu min duunillaah. Alkufru kafruudha. Bimaa yu'badu min duunillaah, cufa waan Rabbii gadi geebaramee gabbaramaati kafruudha jenne. Akkasumaami haaya, barnoonni keenya ka'arraa eega ulaagaalee laa ilaaha illallah tana guutuu sii lakkoonee booda ragaa wajjiniin gaddeemnee ilaalla, ragaa quraanaa fi hadiisa keessaa jechuudha. Adillatu haadhihi shuruux, ulaagaalee sharxoowwan kanaa yookaan ammoo ragaalee sharxoowwan kanaa addeessuu keessatti kaayamaadhaa jee. Min kitaabillaahi ta'aalaa, kitaaba Rabbii irraahii jee. Wa min sunnati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, fi akkasumas sunnaa ergamaa Rabbiitirraahisi jee. Adillatu haadhihi shuruux, ragaalee sharxoowwan kana sabachiiftu addeessuu keessa kaayamaadha, yookaan ragaa sharxii tana, sharxii laa ilaaha illallah saddeet tahuu mirkaneessu himuu keessa kaayamaadha. Qur'aanaa fi Qur'aana Rabbiitii fi hadiisa ergamaa Rabbiitirraa jee sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyaaf al-ilmu inni tokkoffaa irratti ulaagaan yookaan ammoo sharxii laa ilaaha illallah al-ilm, laa ilaaha illallah tana baratuudha jenne. Haya, daliilul ilm, laa ilaaha illallah tana baratuun sharxii laa ilaaha illallah ta'uu irratti ragaan jettanii laal. Laa ilaaha illallah tana baratuun sharxii laa ilaaha illallah ta'uu irratti ragaan qawluhu ta'aala, jecha Rabbi ol ta'eeti. Egaa laa ilaaha illallah baratu, kan hin baranne laa ilaaha illallah beekuu dandeessa? Hin dandeessu. Laa ilaaha illallah tana baratuun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan qawluhu ta'aala, jecha Rabbiiti. فاعلم أنه لا إله إلا الله جن. فاعلم، beeki yaa nabiyyi kiyya Muhammad، annahu yookaan ammoo baradhu، annahu sha'anii، laa ilaaha, haqaan gabbaramaan hin taane، illa Allah, Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu beekii baradhu jeen. Akkasitti barsiisaa Jibriil godhee figaa, Jibriil ergaatti fida, irraa barate jechuudha. Duuba ilmi namaa wanni beekuu qabu tokkoffaa duraa irratti barnoonni maaliin eegala? Beekumsa barachuun. Waan takka hojjechuun duratti barachuudhaatu dursa. Imaam al-Bukhaariin baaba itti kaayateeti, baabul ilmi qabla al-qawli wal amali jeen. Ilmii baratuufi baaba. Qabla alqawli wal amali, waan takka dubbatuun duratti, waan takka dalaguun duratti, ilmii siidhaa, ilmii waan sanii barachuudhaafi baabaa jeeti baabatta kaayyate jechuudha. Haya. Wa qawluhu, ammaas jecha Rabbiiti. Illaa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamuun. Suuratu Zukhruf. Illaa man shahida, nama ragaa bahe malee, bilhaqqi, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru, yookaan ammoo ulaagaan laa ilaaha illallah ibaadaa Rabbiif sagachiisuu irratti, ulaagaa Rabbiif ibaadaa sabachiisuun ulaagaa laa ilaaha illallah tahuu irratti nama ragaa beeke malee, wahum ya'lamuun, sunuu beekaadhaa jee. Haala beekuun kan hin beekne ragaa bu'uun isaatiin hin taatu jechuudha. Illaa man shahida, nama ragaa beeke malee, bilhaqqii, haqaan dhugumatti, wahum ya'lamuuna, laa ilaaha illallah san beekaadhaatii jee. Ey bilaa ilaaha illallah jalaal chiif kuteeti. Ey bilaa ilaaha illallah. Ee laa ilaaha illallah beekaa nama ragaa beeke malee. Wahum ya'lamuuna jechuun biquluubihim, qalbii isaaniitiin beekaadhaa jechuu. Maa naxaquu bihi bi'alsinatihim, waani arraba isaaniitiin dubbatan beekaadhaa jechuu, qalbii isaaniitiin hiikaa siidha, ma'anaa siidha, waan isii murteessitu jechuu. Illaa man shahida, nama ragaa bee malee, bilhaqqi, dhugumatti haqaan jechuu, wahum ya'lamuuna, haala beekuunii jee. Ay bilaa ilaaha illallah, nama laa ilaaha illallah ragaa bihe malee jee. Wahum ya'lamuun, haala beekuun, biquluubihim, qalbii isaaniitiin, maa naxaquu bihi bi'alsinatihim, waan arrabni isaanii dubbatte qalbii isaaniitiin beeku haala ta'aniin hiikaa siidhaa jechuu, waan isin murteessitu. ومن السنة الحديث الثابت في الصحيح عن عثمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkana jee. Ragaan hadiisa irraa hadiisa jiruutu ragaadha jee. الحديث الثابت، حديث arkamaa taheetu ragaadha. في الصحيح، صحيح بخار keeysat، عن عثمان رضي الله عنه، عثمان irraa odeeyfame، Rabbi irra haa jaalatu، قال، عثمان kun ni je'e: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni je'e je'e. Laal. من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة جئ. من مات، namni du'e، وهو يعلم، haala beekaa taheen namni du'e. Laal, barateeti beekaa mire, waan takka osoo baratin ni beeyta. Haala beekaa taheen namni du'e, أنه sha'anii لا إله، haqaan gabbaramaan hin jiru beekaa haala taheen namni du'e, إلا الله، Rabbii tokkicha malee, دخل الجنة، san jannata seenaa jee. من مات، namni du'e، وهو يعلم، haala beekuu، لا إله إلا الله tana، أنه، yookaan ammoo haala beekaa taheen namni du'e, أنه sha'anii لا إله، haqaan gabbaramaan hin jiru beekaa haala taheen namni du'e, haqaan gabbaramaan duris ganaas dachii samii keessattis hin jiru jechuu beekaa haala taheen namni du'e, eenyu malee? إلا الله، Rabbii tokkicha malee haqaan gabbaramaan hin jiru jechuu beekaa haala taheen namni du'e, دخل الجنة، sun jannata seenaa jee, jannata seene jee. Wanni jannata seenuu irraa isa gaarrade du'a qofa jechuudha. Duunaan jannata seene, خلاص. Akkana laal. ومن السنة، ragaan حديث الحديث الثابت، حديث jiruu ragaadha، في الصحيح، صحيح بخار keeysa، عن عثمان رضي الله عنه قال، عثمان irraa odeeyfame، Rabbi irra haa jaalatu، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni je'ee jee: من مات، namni du'e، وهو يعلم، haala beekaa taheen namni du'e، أنه sha'anii لا إله، haqaan gabbaramaan hin taane duris ganaas dachii samii keessattis halkanii guyyaa keessattis, إلا الله، Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu beekaa haala taheen namni du'e, دخل الجنة، sun jannata seenee jee. Maasha Allah, hedduu mi'aawa barnoonni kuni. Allah سبحانه وتعالى أعلم. Isinitti hin dheereysu, isinit dheeraate isin dhiba, hubachuun irraa fayyadamuun isinin galu taha. Asirraa cuunfaa dubbiidhaa qabachuun isinirra haa jiraatu. Rabbi isinii haa laaffisu. Ana ka dubbatee fi isin kan dhaggeeffatee barnoota kana irraa fudhachuudhaaf asitti argames warra waliinuu irraa fayyadamee. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ajrii isaanii katabee fi firdowsiidhaan isaan fadhe Rabbi nu haa taasisu. Akkas egaa yeroo gabaabaa malli gabaabaadha. Yeroonis yeroo iidaati. Rabbii iidaan nu gahe. Rabbii jala bultii iidaatiin nu gahe. Isaaf galanni haa gahu. Warra bara baraan amatuu inni yeroo hedduutti deddeebi'us Rabbi nu haa taasisu. Jabaadhaa, barumsa irraa asumarratti dhaabna. Irraa fayyadamaan isiniin jaa inshaallah.